jedhama ana qarsaa kan ta'u. Waaqayyo maatii godhe. Na gochuu qofa miti waaqayyo kan inni na argate iyyuu asitti. Asumatti iyyuu si argate. Harka walitti buusaa jecha. Ani duraan waaqayyoon beeku dhukkubsattee sababa dhibeen waldaa kana maatiin waldaa kanaa hundinuu na beeku akkan itti dhufe maalirraa akka waaqayyo na baasee waa'ee kootii dubbachuun barbaadu. Waa'ee koo faarfannaan diinni koo to'annoo jala jira jedhu gahaadha waaqayyoon iyyuu kan waa'ee. Faarfanni cimtuu waa'ee gadi ba'a. Keessumaa dubbannaan diinni koo to'annoo jala jira jedha. Diinni koo to'annoo jala jira. Deemee faarfanni isa kamiidha? Diinni koo to'annoo jala jira. Diinni koo to'annoo jala jira. Ani harka waaqayyoon qabame. Haleluuyaa ani hin duune jira. Haleluuyaa ani hin duune jira. Amma waa'ee maatii kootiifan dhugaa ba'uu barbaada. Asittan fayyee, asittan baradhee, asittan cuuba mana kooti. Manni kun Sinkuna barsiisa. Maatiin keenya duraan baay'ee joogma turanii tuunaan gara gooftaatti dhufin obboleettii koo tokkotu gooftaa beekanu hariyaatti keessa tokko ani. Naannoo keenyarra darban ture namni beektee ta'e. Yeroo illee gabalaleeffanna ture. Garuu gooftaan yeroo qabu jabaa qaba. Naqabee immoo keessi achi keessa na jiraachisa kun. Gooftaadhaaf galatu ishee. Achi haadha koo maatiin keenya baay'ee jeequmsa keessa turanii an gooftaan argadhee asitti baradhee cuuphamee torban lamaan wal booda konfireensii ture waldaa kana. Dhaqee fiduutti waan an kaleessa godhaa ture nan beeka sanaafan sodaadhe. An fayyeera kamittan naqee fide. Yoon naqee fide kaleessa anuu saba sana ari'achaan ture nama sana amma immoo boraadha koo akkas godheetuun sodaadheetuma nan kadhadha waaqayyoon. Yaa waaqayyo anayyuu hidhaa keessa hiitte maatii koo immoo saba tokko naa fidedhee haadhi koo gaaficha konfireensii galgala naa bilbilchee isin arguun barbaada nan dhufaa nan jedhe. Lakki karaa makiinaatti waan tokko iyyuu dubban an subii makiinaa taa'ee dhufaatis karaa makiinaatti baay'ina eegin jedhe. Nan dhufee fidaqeetan fidee amma arbii jalqabama ture na konfireensichi maaskenyoo ganama dhaqeen fidee arbii na wajjin dhuftee asitti raajiinu ijoolleen kee jeequmsaan gargar bahanii jiran walitti deebi'u hin araaramuudhanii afurri qaallullee irra ture asitti irraa rukutame amma galanni waaqayyoof haa ta'u akkuma dubbichi dubbatame dubbiin waaqayyoo dhugaadha maatiin keenya hundinuu araaramee har'a hundi keenya nagaan jirra. Walitti qabamtanii walitti qabamanii duraan maaltu ture? Waldola waliin galu obbolaan haati keenya ijoollee sagal nu guddifte abbaa malee nu guddifte. Keessaa immoo ijoolleen shanan shamarran nu waliif gala jarri dhiiraa waliin galan. Tokkotti ala deemnee jaarsa waamnee tokkotu walloodha. Ala tokko waamnee tokkotu walloodha. Dhaqaadhee bakka akka dhabnee isa nutti siqatu qofatti siqanneetu isa kan balaleeffannee jiraan. Utuu akkana goonuu bakka nuyinis hin danda'amne jaarsoliidhaanis dadhabee waggaa shan obboleessi koo tokko gaara mana isaallee buqqifatee durraa deeme. Bakka callumallee boonyee obaasa nu saddeet walitti qabamne inni nu keessaa ba'e. Waa'ee isaatiif maazeriin isin ciiftu nu isin boonyaa alasiin asitti dhuftu raajiin hin deebi'a jedhan. Otuu isheen jirtu achi utaalee aamiin jedheen fudhate. Nu annaa torbii tokko as maazerii tursiisnee agarra ofumaan jaarsa dachaafatee dhufe. Obbo isaati ofuma isaati abbootii fira abbaa kootii ta'anii jaarsolii fidee ofuma isaati abbaa ijoollee sadiiti ijoollee isaa fudhatee ofii dhufee araarame amma kunoo haadha kootti gara haadha kootti deebi'ee haadha kootti wajjin jira. Hundi keessa walitti qabamtanii harka walitti buusaa jirta. Tokko isaa lama kakkabaafsee dubbadha. Tokko lammaffaa immoo beektu asirratti dhufee nama isin wajjin dubbii qabachuu barbaadee jira karaa mana amantaa musliimaa keessaa. Jaalalaan fakkeessee afurri hamaa karaa isaarraan akka addina taphataa ture asittillee egaa booda kaameraarraa isa arguu dandeessu. Amma paaspoortii koo waan an qabu waan an biyya alaatii fudhadhee dhufe hunduu harkaa dabalaashee inni illee paaspoortii koo fudhatee na dhoowwatee ture. Asitti sababa waan isin sosobdaniitti na deebistan fakkaateeti fakkaata asitti gooftaan an fudhadha maal jedhee biiroollee galee isin wajjin falmaa ture. As yeroo baanu wallollee anaafati wallatti kanaan booda uumaa walirraan qabnu jedhe lakkii waanni jedhe waan asitti dubbatame waan waaqayyo dubbate hunda maal jedha gara namaa biraatti jijjiire ebeluutu akkanasitti godhe ebeluutu akkasitti godhe malee anaa miti naan jedhe nan lakkii an ebeluu hin jedhu waaqayyos maqaan waamne anis maqaan waamu atumti narraa fagaadhu jedhe
Lakkee gaaya caammaa miila kootiillee sassaabbatee fudhatee mana isaatti gale. Ishii fudhuu galee dhiiseen hangara mana maatii kootan gale. Paaspoortii koo nan deebi'ee gandaanis falmamaa turame gandas dannaqee nan morme ture yeroo dhufu waaqayyoo maal naan jedhee jireenya irraa afaa jiraata. Wanta si jalaa fudhatame hunda haaraadhaan fudhatta. Kaasaadhaan si deebi'a naan jedhan. Aamiin jedhee fudhadheetumaan gale. Amma kunoo galanni waaqayyoof haa ta'u nan waan sanas nan baafadhadhee dhufne waanuma dhufee fiyyuu hin beeku. Paaspoortii kaleessa immigireeshinii dhaqee ragaa poolisii qofa na gaafatan. Isas dhiyeessee amma sanyoo iftaanii kottu paaspoortii kee fudhuu naan jedhan. Harka walitti buusaa Ani wanta hin jedhu jiru itti kana dhugaatti nu amannaa waaqayyo numa hojjeta. Ameen. Erganarratti hojii kana hojjete erganar hiikee namni inni hiikin jira nama waan. Ana hiikeera na baaseera waan inni na keessaa na baasee anatu beeka. Anaaf rabbitu beeka namni biraallee beekuu isuu danda'a. Wanta waaqayyo keessaa siidii. Namni illee yeroo itti dubbadhu anis namaaf jedhee yookaan ofii kooti yeroo gabaabsuudhaaf salphisee yoon dubbadhe garuu yeroo sanatti akkana salphaanatti hin turre. Har'allee nan gahadhe yaadeen ture. Ofuma kootiifan qoricha bulbulaa ture. Ofuma kootiifan funyoo qopheessaa ture. Sababa maatiin koo bakka yeroodhaan waa'ee kootiif gubatu biyyaadhaas dhaqee hojjedhe nagaan dhufee biyya kooratti dhamaa'iinsa erga ta'e maafan jara gidduudhaa dhabamuu dhiisa. Akka jiraachuutti immoo baadiyyaa sana keessa kan magaalaatti bahee ijoollee obbolaa koo fidee gara ofiitti fide ani. Yeroo naan immoo gad-jedhee mul'adhu jarri maal ta'uu saduudhaan yeroo hundaan qoricha bulbula. Garuu dhugee hin beeku. Naan bulbulan harkaa gannamu. Funyoo naan qopheessaa bakka hin kaa'een namu. Utumaan akka jedhu waaqayyo kun warraan nagaheera. Harka walitti buusaanii Baga gargaaramtee ammas gargaarame. Darbaa gabaabsee waan badha amma naannoo sanatti amantoonni hin jiran isiniin jedheera. Dhalanni waaqayyo haa ta'u garuu amma amantoota miti waldaa lamallee qabna. Harka walitti buusaanii Yeroon asii galu torban lamaa qoccoo keessan bahee warqee achi keessa dhokadhee kadhachaan ture. Namoonni naannoo abbootiin si'a sadi waa'ee kootii walii galanii akka durii dhadhanii sobanii durii walitti galuudha akka maatiin na ari'atu jechuudha. Walii galanii dhaqanii mari'atu natti dhufanii dubbatan. Dhufan gaaf tokko beeku maazerii waammatee maazeriidhaan akka hin yoo maalus garuu namni natti hin jiru waaqayyo maaliif akkana jechise yoo maalus itti dubbatanii jedhee dubbachuu dandeessi isii gaafadhaa jedhiin deebii tokko kennin jedhee dhufanii bakkee dhaabatanii maazerii kaasa'anii intala kee kana baasii asii ijoollee keenya balleessi jedhan ala maazerii dadhaban immoo gaafa guyyaa salphaa ammas waan araqee bitanii waan adda addaa dhugaatii bitanii obboleessa obaasanii quubsanii itti gorsanii natti ergan. Waan itti gooftaa fudhatte. Baasii ari'aatti ijoollee keenya balleessiti. Naannoo keenya balleessiti. Naannootti nan jirurra amantaan tokko illee jiru. Yoo jiraanneyyuu duraan yoo jarri jiran yoo dhufanii alachi dhufanii kirrii uffatu. Alachi dhokatanii dhufanii asitti waaqeffatu malee achitti waaqeffatan. Beektamti yeroo achi dhufu. Inni dhokata. Sababa maatii isaatii kirrii hidhata. Yoo dhufanii. Yeroo dhufu immoo itti baasee waaqessa. Yoo achi dhufanii amma yoo akkas jedhanii maatiin jara iddiriirraa bahu waa hunda keessa jireenya biyya lafaarraa in ari'atu bakka naannoo sana keessatti jiraachuu hin danda'an. Kanannaan maal godhu maatii dhannaan barattoota bahanii asitti gooftaa argatu. Yeroo dhufan immoo sababa maatiitii jedhanii gad jedhanii dabarsu. Tu akkana jedhanuu bakka anis sanatu na mudataadhaan asii maazerii fudheen galee Waaqayyo immoo humna sana keessa kaa'eera waan sodaa sana keessa hin jiru dhaqee kadhadhe mana keessa. Naan akkana kunatti ta'uu barbaade. Calluma kadhadhe maazeriin asitti dhuftee waan waaqayyo hojjetu waan argiteef isheen na bukkee jirti jedheetuman argadhe. Tun kadhadhe obboleessa koo obaasanii quubsanii har'uma dhahiiti ari'atu jedhanii dhufee jimmee naan jedhu yoo adaraa yeroo kadhattu sagalee kee gadi qabi kadhadhu. Yeroo dubbiftus si ari'uu dhiisee jechuudha. Ari'eedhamee dhufe garuu sagalee kee gadi qabiiti kadhadhu galgala guyyaa kadhatti nuu jeeqaatti nuu jedhanii gadi yaalan maaliif hin jedhee adaraa andoon kanaan booda ala baheen kadhadhan jedhee. Ittiin caalchisan. Ittiin caalchisan jedhee. Amma qasilaa du'aa sana keessaa bahee yoo kanaan booda du'ee waa tokko gooftaa argattee miti maaltu natti dhagahamare. Kanaaf baqalan laachi mana galee warra isaatti immoo hin warri immoo dhuftee isiin immoo waa'ee gooftaa beekti isaa ittee gara
baay'ee jireenya biyya kasaatti deebi'ee jaraa wajjin jiraatan. Akkamiin godhaa maal jedhee sitti maalli wayin isheetiin jedhee Selemoon sagalee sii gadi qabdee kadhattu ani naan bakkeettan gadi baanaan jettee dhaqiitti mee in barbaada gooftaan fudhataan ta'e dhugaa waaqayyoo gaaf tokkollee yookaan tajaajila sana fidee nan waaman jedheen gibbii kanatti monaan jedhan jedheen nurraa sa'aatii 2 fagoodha bilbileen kottu jedhe maalni namni nu jalaa dhukkubsatee jiru garuu adaraa namni wayii na jalaa dhukkubsateera asumatti akka dhuftee kadhattuun barbaadan jedhe. Eenyu waamta? Tajaajila wayii biyya biraarra jira nurraa gara nabboo jedhamu keessaa achi waamee innis hin dinne waaqayyo isaa wajjin ta'ee dhufee mana keenya. Alaatti bakka jarri naannoo waan natti dubbatu alaan gadi bahe maal fiddee dhufte naannoo keenyatti jechuu malee natti isii kana qofa natti nan jaarsi baay'ee nu sodaannutu jira ka maanguddoodhaa dhufanii natti. Ijoollee hunda amantoota ijoollee namaa kan deebisu isaan natti dhufanii ani immoo waldaa sa'aatii tokkoof walakkaa deemee waaqeffadhee dhufaa karaatti natti dhufanii dhaabadhu naan jedhan Yesuus jedhaa keessoo gooti maqaa gooftaa Yesuusin nagaa qaban jedhaatumaan itti deebi naan dhaabadhu naan jedhan dhaabadhe jara sana taatee naan jedhan maqaa iyyuu dhoofne jara sana taatee eeyyee ta'eeraan jedhee hamma gaa jara xuwwaa sadi kaleessa akkana baattu akkana gootu dhiifteedha maan argaattani miti jedhe xuwwaa sana ganama baadhee ergee galgala sireedhaan na baattanii mana hakimii deemtu maal narratti argitanii kunoo har'a immoo waaqayyoon na fayyisee miidhuma kootiin an deemee faara gara mana keessaniyyuu naa dhufuu jedhee bira darbe waan akkasuma natti hin dubbanne amma nagaadhaan hin jiraadha kanarraan kan hafe immoo amantoonni illee hin jiran turan dabtaruma isin na barsiiftanii ijoollee wayii nutti isaan dabtara koo laadhee tajaajila tokko isan barreesse. Isumaan barsiifnee ijoollee 14 illee amma Isuma asii baratti lattana jechuutti barsiisaa harka walitti buusaa amma ijoollee 14 illee eeggadda sanii gaafa 16 cuuphaa argatanii maqaan Yesuusiin sarboorraa waamsisnee jaraa dhufee nu cuuphee galanii waaqayyo. Amma biyyichuma keessa waldaan jira. Dakki amma naannootti illee waaqeffanna mana illee deemnee. Akka biyya keessa iyyuu deemuu barbaadu. gargaaramtan amma iyyuu laficha dhaalaa waaqayyo isinii wajjin haa ta'u kana booda immoo mirgaan galaa maqaa Yesuusiin isinii ta'e eebbifamilaa ammas dhuga baatii haaraa fidii waqti jireenyi kee immoo kana booda haa mirgisu lalisi maqaa Yesuusiin eebbifamii nagaan naqi ulfaadhu waa isheetii bakka walitti buusaa jiru.